Asirratti isiniin qaba Dr. Dassaalany. Deebii keessan gara maayii kanatti amma xiqqaate garri miliyoonni 20-30 dammaqeera sadarkaa hubannaa irra ga'eera. Waan dammaqeef waan hubateef miidhaan ulfaachuu haasa'uu jalqabe kan jettan yaada kaaftaniiti. Uummanni dilli kun sadarkaan dammaqiinsa isaa kanarra eega ga'e furmaataaf maaf hin sochoone kan jedhu gaaffiidha. Namoonni gareen mukeessan namoota xiinxala adda addaa dhiyeessan immoo miidhaan kun hundi hoggaa ga'u Oromoon callisee ilaalaa jira. Kan ammoo maalirraa kaasu akkaataa itti sirni mootummaa EPRDF keessumaa TPLF aangoorraa kaasee gara Maqaleetti galchite akkamitti akka qeerroon bilisummaa Oromoo itti warraaqsatti jijjiiree xumura irratti bu'aa warraaqsa isaallee butame kana kaasaniiti isammaa wal bira qabanii kaasu. So jenereeshiniin amma dhufaa jiru jenereeshinii sirna EPRDF buqqaase sanaan waliin gidu callisaadha kan jedhu warri yaada kaasan jiru. Gama biraan immoo Oromooma keessaa warri mootummaan amma jiru kun mootummaan Dr. Abiyyi kun mootummaa Oromooti. Ittiin dubbatinaa kan keenya hojjetaa jira warri jedhanii. Tareenyi kun yaada Oromoo kanaa gamaa gaman harkiseera laata kan jedhanis warri akkasitti xiinxala dhiyeessanis jiru yaada kennan jiru. Isin kanarratti maal jettu? Very interesting. Laal. Kanaafin akkan gaaffii bareedaa kaasite. Uummanni gara miliyoona 20 bareera jechuun hidhatee lolaa jira jechuu miti. Oromoo ta'uusaa baruu fi Oromoof mirga isaa falmuun garaagara. Oromoo ta'uun bareera baay'ee. Aanna Oromoo ta'uusaa iyyuu hin beekne immoo gara miliyoona 30 yookaan kan ta'u jira beeka. Waanuma ta'aa jiru iyyuu waan nuti isaaf hin galle. Kuni tokkoffaa sababa umurii isaa fi ijoollee waan ta'eef. Eeji waa isin hin jira. Lammaffaa wanti inni deemu suni dhaqee isarra immideetilii wanta hin geenyeef. Baay'ee. So wanti ilaaltu uummanni sadarkaa adda addaatiin qoodama waan ta'eef eejiti yoo ilaalte ijoolleen amma meeqa Oromiyaa keessaa? Meeqa qabna? Miliyoona meeqa taati ijoolleen Oromoo? Kan conscious level ishee waan tokko madaaltee isheef galuu hin dandeenye. Nama umuriin isaa waggaa 0 kaasee amma waggaa 12 ijoolleen jedhanii wanta siyaasa kana isaaniif galuu dhiisuu danda'a. Nambariin isaanii xinnoo miti. Garuu Oromoodha. Uummanni sanaa ol kana ilaaleenani nambar conscious jedhamu Oromoo ta'uusaa garuu kan akkamattuuf beeku garuu waan Oromoo ta'eef jedhee wanti dubbachuu jalqabuu fi dhaqee itti seenee falmuun garaagara. Kana keessatti eenyutu jira? Oromoo siyaasaa yoo deemte garee sadiitu jira. Siyaasaan qofa. Gareen tokko warra of beekee lakkoofsi isaanii xinnoo ture amma garuu baay'ataniiru. Isaan kun warra falmiitti jiran fuulletti bahanii lubbuu isaanii yoo danda'an lubbuuti. Yoo salphatee yaadaan siyaasa ijaaruu maal ijaaranii falmuu. Yoo immoo baay'ee kanarra darbee deeme lubbuu itti aarsaa kaffalanii Oromoof haa darbu warri kanarra miliyoona 1 ol ta'u. Inni kun conscious kooriidha. Miliyoona 1 isaa ol sanaaf hubateera Oromoo ta'uusaa bareera waa'ee isaa riipoortii godhee jechuu fi irratti hirmaatee qabsaa jiran garaagara. So leeyeriinsa baay'eedha. Kanaaf hin kompileksiidha wanti. Inni kana keessatti immoo Oromoo gaa conscious isheen jettu kan kana. Isheen kun yaada ishee hin jijjiirtu hinduuti malee jechuudha. Garuu wanta saba kanaaf ta'us yeroo hunda irratti mari'atti, irratti hojjetti, waan gochuu qabdu gooti. Yoo dhibee dhumarratti lubbuu ishee tokkitti bakka buusaa hin qabne kana wareegamaaf qopheessitee tirmaatte jechaadha. Kana keessatti ni beektaa waraanni bilisummaa Oromoo, qeerroon bilisummaa Oromoo, addi bilisummaa Oromoo kanadha. Gahee wanti nuti gochaasa. Isaan kun amma miisa jedhu kana agarsiisa. Whereas the second group kan himti immoo Oromoo ta'uusaaf beeku siyaasa keessas jira jedhee kan yaadu. Garuu kan inni hojjetu Itoophiyaa keessatti nama ta'a. Itoophiyaa kanan ijaara. Nu Itoophiyaa iyyuu ijaarreera. Miindaaf bitamee amma ana bolaan koo loltuu turan. Loltuu Itoophiyaa ta'anii turan.
Why Oromo mitani sa yoto du anis andues jira anjira jira. Why Oromo mit why Ethiopia sa nedua yudu jira tan. So Ethiopia na kasan ajajet akasani bobaset hojitan. Ethiopia biya sa ne katatet food atuichat lik insatani. Isan kum madakani ro agarte. Why Oromo kasan? One Oromo kasan ahan isanari. Ati kesa sam palis. Why Oromo kasan? Afaan Oromoo tin dubbachuu garuu wanti isaan kunni maal yoo kana ta'es malee Oromoo sana keessatti hojjechuu hin dandeessu Itoophiyaan sun. Tooftaan istiraateejiin impaayireettiin kana keessatti jiraattu. So daayimenshiniin isaa kuni namoota madaqanii impaayiricha jiraachisu yeroo tokko tokko hunda'u nuti ijaare impaayira kana faayyan himuu danda'u baay'ee. Maaliif dubbicha Oromoo keessatti waan tokko jira maqsadu namatu waan ergatu ashkaree jedhu mitiire kan ergatu qaba sirna sanarraa nama ergatamuu tureetu garba jedhani garba kanatu gaafa jiraatee jiraatee horii horatee ga'u kottuu jedhe ergachaa ture sanaati kottu horii keenya lakkaawannaa jedhe. Agartee warri kuni gaafa horii lakkaawatan lakkaa'e mee ati duraan boodarra lakkaa'e jedhenne abbaan sun. Lakkaa'e lakkaa'e 99 jennaan aan keemmoo lakkaa'e kaa'e inni sun akka hiyyoomeerutti waan fudhateeruu fi lakkaa'e kan keemmoonnaan tokko sumaa jedhe 100 taatee hankoo jedhe. Warritti garba taatee jiraatte suni impaayera Itoophiyaa sana keessatti hansheeseeti agarte. Inni namichi horichi iyyuu ati iyyuu hankooti jedhee isa laalu sana hin fudhattu. Oromoo keessatti akka kanaatti warri jiran madaqanii impaayericha keessatti of laalu seenaan sunan abbaa biraati. Garuu akkan isaanitti fudhachuu barbaachuun ni jira. Isaan kun tooftaa jijjiirratan dur koloneel jeneraal maal jedhanii aangootti laatanii muudanii yoo isaan Itoophiyaaf gaarii hojjetan jajanii yoo isaan Itoophiyaa sana waa'ee Oromoo jecha tokko kaasan hudduu keessa dhiitanii baasan fakkeenya tokkoon sii kaasa. Jeneraal Taaddasaa Birruu gaafa Itoophiyaaf hojjechaa ture mirxi jeneraal jedhan leetenaant maal jedhanii shoomani. Gaafanni waa'ee Oromoo jecha tokko kaasu hudduu isaa dhahanii gadi baasanii kuni Oromoo wal dhoksuun qabu. Hin fannisanii jiru. Agartee jeneraal Taaddasaa Birruu qabsoo Oromoo keessatti bakka guddaa qaba. Maaliif? Hin dammaqe. Gaafa wareeru garuu waan Oromoof hojjete waan salphaame. Gaafanni Oromoof jedhu akkamitti akka isa miidhan akkamitti akka isatti duulan warri madaqoon kun kanan beeku. Ammanni gaafa jeneraala kana Oromoo miti kan shoome Taaddasaa Birruuti. Oromoon jeneraal Taaddasaa Birruu kan jedhamu nama hin shoomne sadarkaa kana laanneef hallaateen warra impaayera Itoophiyaa. Amma isaaniif ergamaa turetti amma looyaalii turetti sadarkaa sana ga'e garte. Aroos waan ta'eef hubataas waan ta'eef garuu looyaalii Itoophiyaaf ture. Macaaf tulamni gaafa ijaaramu Taaddasaa Birruu maa'ee? Waan mandaraa jedhee gizitinaa gizootan jedhu dubbisi. Didaa ture isaanii. Gaafa isa rukutan garuu qaaqee macaaf tuulama irratti kufu. So akka kanaatti barachaa deema. Inni yeroo sanatti waanta nu hubanneef malee Oromoo irratti hammina jechuuf takka nama daqiiqaa tokko yaadee beeku miti. Oromoo yookaan jabaneessa. So akka kanaatti warri madaqoon kuni jirtii jechaa. Amma yeroo sanaaf yeroo har'aa yeroo laalu madaqoo ta'ee namni yeroo sana sirni madaqfate kan of baree keessaa deebi'ee jira. Fakkeenyaaf jeneraal Taaddasaa Birruu koloneel Alamuu Qixxeessaa fa'aa namoota guguddaa bebbeekamanii qabsoon Oromoof bu'uura ta'anii achi keessaa deebi'an. Koloneel ta'uuf maal ta'uuf isaan keessatti hojjechaa turan. Gaafa baran garuu as deebi'an. Isheen achi baddee hafte kan akka jaagamaa keelloo fa'aa garuu otoo Itoophiyaa jettu achumaan baddee achumaan hafte. Oromoo miti jechaa. Oromummaan garuu dhiigaa dinaa hin gootu. Konshees Oromoo miti jechaa. Isheen madaqoon kun kana hojjetti. Warri madaqxe kuni amma immoo tooftaa jijjiirratti. Dur afaan Oromoo hin dubbatte. Har'a garuu afaan Oromoo yoo dubbatte maal jette? Itoophiyaan iyyuu kan keenya. Nama karaa mana abbaa gadaa darbee hin beekne ilma abbaa gadaa. Nama mana abbaa gadaa gubu ilma abbaa gadaa. Nama haadha gadaa gubu ilma abbaa gadaa. Nama qe'ee gadaa gubu argaa jibbu ilma abbaa gadaa. Qe'ee namaa deemee Oromoo mandaraan qoodu ilma abbaa gadaa jettee Oromoon gadaas akka jaallatu waan beektuuf. Oromoon maalummaas akka jaallatu waan beektuuf. Oromummaa isaa namni akka jaallatu waan beektuuf. Afaan uummata kana ittiin sossobanii ofitti hirkisanii jiraachisan godhan. Miloonni 20 inni amma sila sii kaase kun Oromoo ta'uusaaf beeku. Maa fi amma sanaaf hin jenneen isa kanatu qaba. Agartee waanti laayoo miti waanti.
garen sadaffaan tokko hin jirti. Isheen immoo ayyaanadha. Oromoon kaan ayyaan laallattuu jedha. Maaliif asis jedhu asis jedhu. Ani walaallammii jedha. Waallama ilaalla. Yoo warri walaallammii jedhani walaallammiin kuni warra sabboonaan yoo isaaniif mijaa'ee warra sabboonaan saksesfuul ta'u ta'e isaan caalaa akka alaabaa fannisanii lallabu. Hin dhiigu. In mirqaansanii addunyaa kanaan ga'u. Isaan waanuma ta'e tokko bu'aa uummatarratti hundaa'anii warra iyyuu danda'u garuu faayidaa isaaniitti dursa isaaniif. Yoommoo warri madaqoon kun yoo humna qabdu ta'e humna laalanii gara humna gorsa qabdu kanatti mootummaa keenyaa mootummaa Oromooti jedhanii warri lallaban warra madaqoo kana warri mirqaansanii isaani. Walaallamiin Oromoon kaanyaa yaa laallattu ani garuu waan lama warra laallate haala eeggate haala yeroo faana chochoo sana qaba Oromoon nama sadii qabaa jechuun kun konshensiidha baay'ee of beeka akka Oromoo ta'e inni madaqoonis of beeka. Inni dammaqanis immoo isaaniin iyyuu hin dammaqse. So kuni baay'inaanii miiliyoona 20 jedhee kanan tilmaamadha malee I don't have research data. Data research ta'ee kana ta'aa jedhuun qabu. Garuu tilmaaman yeroo laalu akkaataa uummanni dubbatutti akkaataa uummanni waan tokkotti react godhutti. Fakkeenyaaf waa'een lafni keenya lafee keenya jedhee dambidoollootii amma cinaaksanitti raayyaati amma mooyyaaleetti akkanitti dubbate agarteetti. Waa'ee Finfinnee irratti akkamitti akka dubbatu. Kun konshensiidha. Beekaa amma ta'e. Hunda isaatu wal faana ka'ee miti. Hin kaan. So isa kana laaleen kana jedhee namoonni immoo akkaataa itti interpireet goonu qaama. Dogoggora miti karaa namoonni kaan ibsanis. Garuu wantichi kolleektiivili yoo walitti fiddee siyaasarra keessa teessu amma kanaa ta'a. Kan siyaasa keessa immoo hin galle. Kaatagoorii sana keessa immoo hin galle uummanni arfafa maas kan jedhamu immoo jira. Inni kun ijoolleen xixinnoo maali paartiin qabdu ijoolleen xixinnoo. Daa'immanni paartiin qaban gaafa guddatan itti guddatanii baranii konshees yeroo ta'an itti deddeemaa deemu malee isaan kun baay'eedha. Uummanni beeziin poopuleeshinii Afrikaa biyyoota guddatanii beeziinsaa inni guddaan umurii gad aanaa kanadha. Sanaaf inni the largest population maas ta'a. Inni kun Oromoo keessa ni jira. Inni kun Oromummaa isaan beeku maaliif jennee murteessuu hin dandeenye maaliif ol guddataa deema baay'eensaan. Garuu ammaaf poolitikaa keessa hin jiru. Yoo jiraates viktimii ta'a. Viktim of politics. Gadaabsi waan hubateetti siyaasaa sana keessa galu. Kan immoo Oromoo keessatti hubanne waan sana hubachuu hin geenye. Garuu viktimii siyaasa sanaa warra asii achii al deemtu kanaa fi warra konshensii fi warra madaqoo kana hedduuti wanti deemu. Isan gaagaa. Fakkeenyaaf buqqa'uun kun dubartootas waan baay'ee hirmaachisa. Bal'aadha. Beezi poopuleeshinii isa guddaadha. Kanaaf Oromoo miiliyoona 50 keessaa makanaa konshensii ta'a. Kan immoo ciccee qabsaa garuu miiliyoona 1 hin caalu. Kanaaf wantichi tulluu guddaa dhiibuudha. Salphaa miti. Tulluu xinnoo dhiibanii amma tulluu guddaa dhiibuurra ga'uuni. Humna dabalachaa deemuuni isaan hunduu dabalaa deemaa jiru. Fakkeenyaaf warri madaqoon kuni wanti tokko hojjechaa jiran keessaa dhiisuma isaaniin amanee taa'uu mataa dhahanii as deebisaa jiru gar tokko. Innis tokko inni dammaqes immoo lakkii inni sitti mu kanaa inni immoo keessa keessa galuuni humna keenya guddisaa deema. Xinnoodhuma yeroo fudhatti malee uummanni sun konshees inni ta'e akkuma doomineet gochaa deemu. Rakkoon kun hir'achaa deema. Sanarra dhaabbadheen haasa'e. Tiyooriin kootii kan hin jedhe kanaaf. Tole, fayyaata Dr. Dessaalany. Egaa waan biyya sana keessa jiru Oromiyaa isaa ta'u kan paartii jimma Itoophiyaa keessa waan jiru baay'ee bal'aadha. Yoo qoqqoodame haasaa yeroon isaa yoo dheeraadha ta'u biyya sanaa fi nagaa amansiisaa warra fiduudhaaf maaltu ta'a akkamitti dhufaa jirutti deema nagaa xumuraatti. Sanaan alatti haala naannoo gaafa Afrikaatti waan jirutti sun dabarsaa rakkoo beekamu sirriirraa quba qabduun addunyaan beeku waan sirni piipii uumu bulii buliidhaan kuma jalqaba iyyuu tuttuqne biyya sanarra darbee gara gaafa Afrikaatti darbee jira. Babal'ataa jira. Dhimma Sumaaliyaadhaan kan wal qabate jechuudha. Erga gaafa wal hubannoo Sumaaliyaalaandii waliin dhimma Galaana Diimaa argachuun wal hubannoo irra gahu labsanii as. Mufii Sumaaliyaa guddoon seentee fi sanaan wal qabachuu immoo biyyoota adda addaa waan sanatti galuudhaan haala rakkoo naannoo sanaa sadarkaa bal'aa irraan gahanii jiru.
jalqaba waan kaaftan qabdu ajandaa uumu tahay jiranii waa uumanii haala jijjiiruu yookaan gara alaatti harkisuu wanni godhamu ni jira. Inni kun akkuma jirutti ta'ee dhugaas fakkaata jechuudha. Maal wal yaadachiifna bara warraaqsi arabaa midiliisti keessatti yookaan giddu galeessa ba'aa keessatti deemaa ture sana hidhi laga Abbayyaa sagantaa wannoo dheeraa qabatee jechuudha. Bulima tokkoon EPRDF kan yeroo sana mataatti ture Mallas Zeenaawwiiti. Hidhi laga Abbayyaa labsamee jira warraaqsa hamaatu deemaa ture Masrii keessatti. Biyyoota adda addaa keessatti deemaa ture. Waggaa warraaqsi sun deemu Oromiyaa keessa sochiin qeerroo bilisummaa roobaa baay'ee bal'aa ture sodaachisaa ture. Gadhaqee tokkoota hedduutti dhaabbatummaan gaggeeffamuu eegaleera gara warraaqsaatti. Waan sana kaamsuuf sochii biyya sana keessa ture gara dabarsuudhaaf hidhi laga Abbayyaa sun kaafame kan jiru bal'inaan ibsamaa ture baay'ee farfamaa ture haala biyya keessa jiru sana kaamsuudhaaf. Amma waanuma sana fakkaatu Itoophiyaan galaana jimaa argachuu qabdi kan jedhu muummicha ministeeraatiin afarfamoo eegale. Yoo galaana diimaa hin argatin guddina Itoophiyaaf balaadha. Itoophiyaan kan guddachuu dadhabdeef sababa galaana hin qabneessan jedhu afarfamoo eegale jechuudha. Buleen tokkoon garma lafaa qabu. Inni kun akkamitti ibsamaa jira? Akkuma sabara hidha laga Abbayyaa sana haala siyaasaa amma biyya keessaa horiinsa siyaasaa jiru muddama sirnichi jiru ittiin qabbaneessuudhaaf rakkoo biyya keessa jiru immoo gara biraatti ittiin harkisuu fi waa'een ulaa galaanaa argachuu kun akka tooftaa siyaasaatti qabatameeti waan fudhatamee dhufeedha kan ibsamaa jiru. Isa kana walitti qabdanii akkasumas immoo haalli amma dhalate kun maal uuma rakkoo akkamiif deebi'a keessumaa Oromoo irratti sanarrallee darbee qabsoo isaatti maal fidatti jedhu gaagaaman Oromootti fidu ammayyuu wanni mul'ataa jiru. Akka baqataatti Oromoon biyya sana keessa jiru waan ga'aa jiru. Kun waan ga'aa har'aatti Bosaasoo keessatti waan ta'aa jiru. Yoo odeessa isaa argattan ta'e waan bal'aatu Oromoo irra deema. Kana kana walitti qabaati waan isaa bal'achuu danda'a. Daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenyaaf waan jettee yoo jiraatu. Yaa egaa wantichi amma gaafatti gaafiinsa gaafii baay'ee bal'aadha. Gaafii guyyaa shanjaa nama mari'achiisudha. Fakkeenyaaf yeroo Arab Springiin ka'e Raayoon ka'e impaayerri suni proojektii afur dizaayin godhan. Proojektii Giraand jedhamu afur dizaayin godhan. Proojektiin dizaayin ta'e akkatti agartee liidarshiippiin murteessaadha. Namni ogummaadha agartee nama waa hoggansi ogummaadha. Yeroo sanatti namni piraayim ministeerii ta'ee ture Mallas Zeenaawwii mataan EPRDF proojektii Giraand proojektii jedhan afur qabate. Tokko waa'ee hidha laggeeniiti malee laga Abbayyaa boodatti ta'e malee hidha laggeenii jedhama. Isaan kun laga mormor baaroo akooboo. Fi karaa jimmaa kana maqaan sana ilaa badeenan irraan fadhe lagatu jijjira. Isaan kanarratti hidha jechuu kan jedhu jalqabe. Kaayyoon samaa inni Arab Springiin yeroo ka'u Arabni gaaffii inni gaafate mootummaa isaanii baay'eensa gaaffii mirgaati. Gaaffii daabboon turre gaaffii mirgaati. Namichi kun garuu maal godhe? Gaaffii impaayera Itoophiyaa keessatti ka'u gaaffii diinagdeetti gad deebise gaaffii mirgaa irraa. Gaaffii diinagdeetti yeroo deebisu maal jedhe inni jalqabaa hidha lagaayenii irratti uumamu tokkoffaan daam konistiraakshiin jedhama. Daam konistiraakshiin baaroo akooboo gibee abbaay isa jedhan kanaa fi oomoo achimoo xaanaa balas kan jedhaman kana baay'ee afarfame keessaa. Hidha alga Abbayyaa inni jedhu akka iyyuu ta'e. Inni international attentionii waan qabuuf. Lagni baaroos international badaa sagalee dhabe. Kan oomoo Keeniyaa faana lolli ka'ee ture. So amma sana inni sun biyya sagal walitti fida. Inni kun biyya lama duwwaa walitti fida. Inni sagaleen dhabe ammas inni garaa Keeniyaa oomoo irratti ta'u. Therefore isa kamtu gabaarra bahee gurgurtaaf oola inni jiru hidha laga Abbayyaa isa jedhamu sana ture jechaadha. Isa kanatti fayyadamu. Second proojektiin ture humna maalli kun daandii baaburaa giraawundi proojektii keessaa tokkodha. Waan inni yeroo sana
barsiisaa yuunivarsiitii waan hin ture achiitiin waan hin arguuf imaammata isaan baasanii yerootti yerootti hin allaala waan ta'eef daandii baaburaa laayit reel magaalaa Finfinnee keessaa fi Finfinneetti Jibuutii fi Finfinneetti Naqqamtee fa'a Jimmaa fa'a kan jedhutu odeeffamaa ture. Namoonni yeroo dheeraa miti waan gabaabaadha. Daandii baaburaa pirojektii jedhutu lafa taa'e. Inni kun pirojektii isa guddaadha. Inni kun amma attenshinii uummataa gara sanaatti jiru. Inni sadaffaa pirojektii manneenii koondominiyeemii isa jedhamu yeroo sana baay'ee afarsame. Magaalonni xinnoo xinnoon yoo ta'u nafiin waa'ee koondominiyeemii maal maali kana akka lallaban rakkoo manni. Manni rakkoo mana magaalaa keessatti malee baadiyyaa keessatti jiru. Garuu uummanni biyya sanaa baay'inni isaa baadiyyaa jiraata. So maal godhan? Han oduu odeessu, han lallabu, han mootummaaf gurra kennu yeroo hunda dhiyeessu. Warra magaalaa. So waa'ee manaatiin warra magaalaa afaan cufsiisan jiru. Uummanni magaalaa waa nyaatee buluun qabu beeka. Waa'ee manaatiin afaan cufsiisan. Manni ijoo guddaa pirojektii sadaffaatu. Pirojektii arfaffaan immoo daandii ture. Kobilistoonii namni kobilistoonii safarri hin galle hin jiru. Pirojektiin suni kobilistoonii kan jedhu magaalota biyya sanaa keessatti 1,300 World Bankiitiin kan fandii ta'u. Kana qabatanii dhufu. Kuni maal jechuun gaaffii mirgootaa Oromoo kaasaa jiru keessumaa qeerroon bilisummaa Oromoo qeerroon bilisummaa Oromoo wanti 1997 kaasee socho'aa ture bifa gurmaa'uun A-Z waan hin beekuuf kan haasa'a. Wanti ta'aa ture guddatee gara organizationiitti gaafa deemaa deemu. Gaaffii mirgaa sana dhukkaamsuuf gaaffii maalii fidanittan gaaffii diinagdeetti gad deebisan. Qabsoon TPLF namni Tigraay Liberation Frontiin gaaffii mirga sabaaf qabsaa'e malee it is an economic struggle. Economic empowermentiidha malee otoo mirga sabaaf falman ta'e otoo bara aangoo qaban sana biyya independentii ta'utu. Diinagdeef qabsoof jecha. Kanaaf qabsoon keenya waliin fakkaata. Isaan hiree murteeffannaa diinagdeeti. Kan keenya hiree murteeffannaa biyyaati. So kanaaf qabsoon keenya iyyuu kan garaagara ta'ee waan adda addaa keessa darba. Garaagaraafi keessa dhufuuf yeroo sana akka kanaatti waa international community maaskii godhan. Hidha laga Abbayyaa ajandaa biyya meeqaati? Biyya sagalii ta'ee jechaadha. So local issue irraa international issuutti dhimma mirga safarniiti biyyaa lu'aalaawwi maal jedhan kana haasa'anii uummata qalbii jijjiiranii yoo ammas ta'e jedhanii laa uummata biyya sana kaasanii mirga keessan gaafachuu dandeessu gaafadhaa jedhee mallas na yaadan meenu tokko kanaa gaditti gara kamitti kufnaa jedhe amma yoo hiyyeessa kanaa gadi eessa dhaqxa jeeqxee waan argattu jedhe uummata yoo jeequmsa kaaste. Lafatti dhiyoo jirta lafaa gadi eessa deemta. That's how he expressed. Akka kanaatti jecha akka kanaatti exactly fayyadamuu baate diinagdeedhaan du'aadhaa jeeqtes jeequu baattes waan gootu hin qabu. Kanaaf diinagdee keenya irratti hojjechuu qabna isa jedhu mataa namaa keessa akka galu godhe jecha. Jeequmsi hin ka'iin hafee jecha yeroo sana. Ta'us inni lafaa Oromoo diinagdee irratti waan xiyyeeffatan lafa Oromoo kana gurguruu chabachabuu. Maalinni kun investimentii jedhamee biyyaaf kontiraata laachuu keessatti egaa wanti amma nuti ta'aa jiru kun waan har'a jalqabame namatti fakkaachuu danda'a. Noo yeroo sana lafa amma danda'an kutaniitti biyyootaaf laataa tura. Maaliif gaaffiin uummata gaaffii diinagdeetti akka jedhu agarsiisuu fi diinagdee yoo guddate uummataaf hin darbase jedhu agarsiisuu fi lafoota Oromiyaa Gaambeellaan. Saudi Star Business Group kan jedhamu tokkoof laatame. Arab kampaanii tokko. Oromiyaa keessaa magaalli Finfinneef naannoon ishee magaala Paaris faana walitti hidhatanii biyya Faransaayi faana wal qabatee hojjetame maastar pilaaniin iyyuu kanatti dhufe. Magaalota naannoo Albuudaa keessaa immoo naannoo gara Dambidoolloo kanaa lafa Albuuda guddaa qabu Ingilaandiif laata. Tulluu koomoo tulluu maalii jedhama? Maqaa sana yaadan. Tulluu Walalmiti magaalaa lafa xinnaadha. Ganda jaha buqqisan. Ingilaandiif laatame.
namni kana kaasee dubbatee beeku hin jiru baay'isuu Ingilaandiif laatan birri guddaatu warqee guddaatu achirraa baha. Achi lafa albuuda qabatummoo kannaan akka laga dambii fi asoosaa kanammoo lafa qabatanii najjoofaa kanammoo qabatanii ammas warra saawudiif laatan. Yeroo sana kan biyyi gaaffii gaafate lafan fudhadhee biyyi arabaa gaaffii gaafate gaaffii deebii quubsaan arganne Yuunaayitid Arab Emireeti turte. Investimentii lafa gurguddaa qabachuu fakkeenyaaf lafoota gurguddaa kanneen akka lafa dadaan arsii keessa jiran baalee qonnaa qamadiifaa maaliifaa kana jedhee gurguddaa gurguddaatiin qotamu kana qabachuu barbaadanii turanis. So inni amma ta'e karaa individuaalii akka galan godhanii oil production irratti hirmaanna'anii magaala ijaaruu irratti hirmaanna'anii wanti isaan hin gooneen ture jechaadha. So amma fakkeenya proojektii Yuunaayitid Arab Emireeti hojjettu keessaa tokko ijaarsa naannoo laga harreetti ta'u tokko yeroo jalqabam agartaniittu inni gaaffii isaanii isa dheeraa ture amma intarnaashinaalii fedha biyya sana impaayera sanarraa kan qabu gaa short yoon godhe impaayera Itoophiyaarraa kan fedha qabu sekiyuritiitiin Ameerikaa. Maaliif shurur keessaan Afgaanistaanii kaasee amma Siiriyaatti deemuu kan inni danda'u yoo Itoophiyaa idduutti rukute kopheema bareedaa godhatee jechaadha. Kopheema bareedaa biyya kana salphaatti daandii achi Afgaanistaanii kaasee amma Siiriyaatti geessu kunimmoo Iroopiitti dhiyoodha isaan jeeqa jechaadha. So therefore Itoophiyaa irratti humna yabaa sekiyuritii eeguu danda'u humna to'achuu danda'u shoror keessaa hidhuu kan danda'u investi gochuu eenyutu irratti jedhe warra biyya alaa wastii kanaa jechaadha. Isaan kun Ameerikaa fa'aa, Kanaadaa fa'aa, Biriitish fa'aa, Faransi isaan kun irratti hojjetan jechaadha. Mootummaa sana gargaara. Raashiyaanis fedha qabdi. Karaa ikoonoomik investimentii immoo Saawud Arabiyaa, Yuunaayitid Arab Emireeti, Israa'eliin irraanfadhe sekiyuriitii keessatti. Israa'elis sekiyuriitii keessatti fedha qabdi. Ikoonoomii irratti immoo Yuunaayitid Arab Emireeti, isaan kun immoo ikoonoomik intarestii kan qaban Biriitishis gahee keessaa qabdi waan ta'eef. Isaan kun immoo ikoonoomii keessatti kan dhiyaate fedha qabu biyya sanarra. Chaayinaa, forget the other one. Chaayinaan immoo akkuma dandeessetti biyya kukkutattee deemu. Naannoo East Afrikaatti rakkoon irratti uumame kuni isa siyaasa dhaabbataa hin qabne ayidiyooloojii irratti hin hundoone namni asiin internaashinaaliitiin kun bubbutu namni lokaalii waanuma ta'uu duwwaatu kana fideesse. No, internaashinaaliinis fedha kan qaban baay'eetu jira. Internaashinaalii keessaa baay'ee rakkoo guddaa kan himti biyya sana faana rakkoo guddaa qabu jalqaba biyya Eertiraa jedhamtu. Biyya Eertiraa jedhamtu erga ijaaramtee kaaste Itoophiyaa sana faana fuulleettiin wal loltee. Waldadhaban Eertiraa isa war jedhamu sanarratti waldadhaban. Sana booda dirree lolaa jijjiirratanii isa dhaqan Somaaliyaa irratti wal lolan. Somaaliyaa irraa wal lolanii immoo carraa maal argatti Eertiraan Itoophiyaa keessa galtee karaa dandeessu diigaa. Amaara asabaan kooti jedhu koo faana hojjette har'a Eertiraan. Maaliif lola Itoophiyaa irratti duraan daayireektii lolte. Achi indaayireektii Somaaliyaa irratti lolte. Lolichi garuu loluma Itoophiyaa fi Eertiraan. Ammoo keessa Itoophiyaatti galtee lolaa jirti jechaa. So geemiin suni keessaa yeroo dhodhaa deemu bifa akkamii qabate intarnaashinaaliin suni gadi bahee mul'ate malee wantuma durii kaasee booyil gochaa turedha. Kana keessatti Oromoon miidhaa maaltu irra gaha? Miidhaan tokkoffaa opportunitiinis jira baay'ee karaa biraa carraanis jira Oromoo. Carraan inni jiru. As keessatti kan Somaaliyaa walii galtee Somaaliyaa daandii sanarra kan tarkaanfanne. Isin tarkaanfadhu. Isaaf hin deemaa jira. Wanti amma deemaa jiru Oromoof kanti opportunitii ta'us jira. Kanis immoo miidhaatti ta'us immoo jira. Kan inni Oromootti opportunitii ta'u tokkoffa. Eertiraan Amaara deeggartee Amaaraan qobaatti baastee impaayera sanarratti kaasuuni maal godha? Amaarri akka tokko ta'ee qobaasaatti dhaabatu godhaa jecha. Oromoof maal carraa'u? Amaarri Oromoof ilaalcha gaarii hin qabu. Oromoo isa of dagatee rafu kana amaarri amma danda'etti aragee lafarraa barreessuu barbaada waan ta'eef Oromoo hin kaasu.
gara tokkotti fiduu danda'a. Isa dammaqee of beekan Oromoo miliyoona 20 sana akka inni iddoo tokko dhaabatee loluu isa gochuu danda'aadha. Opportunity itti ilaaluu yeroo hunda negatiivii ilaaluun gaariin opportunity ta'uu danda'a. Lammaffaa waliigalteen Sumaaleef Itoophiyaan amma ijaaranii kana isaanillee ajandaa jijjiiruuf ijaaranii waliigalteen amma Itoophiyaa fi Sumaaleen ijaaranii Itoophiyaan Oromoof Oromiyaaf carraa guddaa uuma jedhee ilaalan karaa biraa. Carraan inni uumamaa hin Oromoon biyya mataasaa qabaachuuf Oromiyaa ijaarrachuuf qabsa. Yoo ijaarrannee namni rikoginishinii nuun laatu jedhaniiti namoonni madaqoo ta'an baay'een isaanii kan isaan Itoophiyaatti ciccanii ciniinnatanii achi rakkisaniyyuu yoo nuti biyya ayyennee baane nutti ulfaata nu rakkisaa jedhanii yaadu. Amma carraa nuu banan. Carraa nuu banan maa biyya de facto biyya turte baay'ee Sumaaliilaandii. Mootummaan Sentiraal jedhamu suni Moqadishoo bulchuu hin dandeenye yookaan Sumaaliilaandii bulchuu. So biyyoonni akka Ingiland, biyyoonni akka United Arab Emirates, Djibouti, France biyya sana faana daldala gaggeessaa turanii beeku. Akka biyyaatti garuu recognition hin laanne UN irratti. UN irratti beekamtii hin laanne. So Empire Itoophiyaa kuni wanta namicha wallaalaa sana siin jedhe maankaa nyaata bare kan. Maankaan kun dhaqee waanuma nyaataa malee itti mul'anne gartee wanta irra jedhu dhaqee wanta hin taane dagaagamaan tuqe. Nuufis karaa bane tokkoffaa biyya sanaaf beekamtii laachuu jechaanii nuyi immoo biyya ollaa isaa Itoophiyaa jibban kana gaafanne beekamtii nuu laadhaa jechuuf carraa nuu bana. Karaa kana yoo laalan fakkeenyaaf Sumaaliyaan impaayera Itoophiyaa faana lola waan qabdu Oromiyaaf kaase anni har'aa kaase Oromiyaaf beekamtii kenneeraa dippiloomaasii Oromiyaa faana jedhaa yoo jette. Oromiyaan akka biyyaatti addunyaa irratti tokko viizibilii akka biyyaatti mul'achuuf carraa bana. Lammaffaa Eertiraan nuti isheen Itoophiyaa loltu kuni Amaaraaf hin beekamtii kennaa yoo jettee Amaaraaf beekamtii hin kennaa yoo jettee maal jedhama? Nuufis karaan Oromiyaa taanee bahuu keenyaaf tokko nuuf hin laatiin iyyuu Amaaraaf alaatti. Oor Sumaaliyaan fuutee Tigraayiif hin beekamtii kenna akka biyyaatti yoo jettee maal fidachaa? Durayyuu gargar jirra. Galle moo hin galle qe'ee keenyatti isa jedhuuf karaa banaa. Yeroo kanaan Oromiyaa qofaatti hin ta'u saba Oromoo faana kan jiraachuu danda'aniin qabattee socho'uu dandeessa. Isa kanas shaaddoo isaaniitti akka hin taanetti hin qabne. Karaa biraan immoo riskiin samaa innidha Oromoof. Riskiin inni jiru immideet riskiin jira. Atattamaa wanti argamu wanti nutti mul'atu. Fakkeenyaaf lolli yoo ta'u namoonni baay'een illee ittiin yaadda'anii yeroo baay'ee dubbatan nan arga. Lolli yoo ta'u Oromiyaa fi Sumaalee hedduutti Oromiyaa fi Sumaalee hedduutti ta'u Impaayera Itoophiyaa fi Sumaalee hedduutti ta'a. Garuu Oromoon Impaayera Itoophiyaa keessa jiraachuu dadhabe sila jalqabarraa yeroon kaase inni kaan Sumaaliyaatti bahee inni kaan Keeniyaatti bahee inni kaan Sudaanitti bahee inni kaan Yemenitti bahee Oromoon buqqa'ee qeerraa baqate kuni roorroo dadhabee qeerraa achi jiru kuni uummanni Sumaalee kuni baay'ee emooshinaaliidha baay'ee uummata sana. Naaretiifii warri madaqoon kun uumte mootummaan kun mootummaa Oromooti isa jiru. Warri Amaaraas immoo jibbiinsa isheef jettee mootummaa Oromooti. Akka inni Oromoon taane otoo beekanii daameejii inni uumuu danda'u uummata keenya achi jiraatuu fi akkuma ammasaan gochaa jiran kana immooshinaalii akka mootummaa Oromootti ilaalanii uummata Oromoo isaanitti baqatee jiru. Qollummaan dursee siyaasa isaarraa gargar baasuu dhiisanii immooshinaalii uummanni keenya achi jiru gaaga'amuu danda'a. Uummanni keenya egaa. Inni kun riskii guddaadha. Manni keenya nam tokko iyyuu du'uu hin qabu jennee amanna. Kanaaf qabsoomti bilisummaa Oromoo kan inni deemu. Haa ta'u malee inni akkasii dhiibbaa guddaa uummata keenya irratti uumuu danda'a. Gaagaama lubbuu achitti uumamu tokko. Lammaffaa qabeenyi biyya sana keessa impaayirittiin itti fayyadamtee isaaniin loltu mataan isaa Oromiyaa irraa fuudhama waan ta'eef. Ikoonoomikaalii uummata keenya illee gara miidhaa guddaatti geessuu danda'a. Carraas akka qabu. Didhaas qaba. Didhaa hamaas qaba akka kanaan. Garuu irri guddeenyi isaa didhaa malee immoo waan gaariitti hin bahamu isa kanatti ilaala. Ani akka ilaalcha kiyyaatti kanaan hin ilaala.